Ummaayyaa! Baaba, ummaan tiyya homee beelawe. Maraq bilaash gootee magaala kuttee nagadhu nyaadhu yoo beeloyte. Baaba, arra mana barumsatti akkaan ta'een si hima. Beela keessa garaan kiyya waaw waaw jee akkasitti ijoolleen hundi dhageessee gara galtee na laalte. Duuba hoo? Ka'eetiin waaw waaw west I'm the best of best jee gattaa'e. As qayyaste. I can't believe this. Hay, sheekha, soomanuma keessa midawwaraa fi imaamata uffattee, dhaabbattee, quraanaa fi hadiisa nu himtee, boochee nu boochistee, nu gorsitee, farshoo fi zinaarraa fagaadhaa jettee, amma immoo ati midawwaraa fi imaamata farraa darbitee maal goota mana farshooti? Ha duraan duraa wanneen siin jechuu barbaadu. Ha midawwara uffatee imaamata marate hunda hin se'in sheekaa keessa namaa rabbii beekaa. Itti aansee immoo ani wanneen jee isin gorse quraana qabadhaa karaa quraana deemaa namni quraana qabate jannata seenaa jee malee na jala deemaa namni na jala deeme jannata seenaa wayin jee ati maa quraana dhiistee na jala deemta jallaa. Honestly dhugaa dubbachuuf ani masgiidaahu amatarraa ji'a ramadaanaa qofaan dhufa. Yoo sheekummaan tiyya sii taate ramadaana dhufu na eegi siin gorsa. Namni qajeelaa jee yaade yoo mana farshoo jiraate jallaanoo. Eid Mubarak bareedduu mee libaanjaa wanaa kanne. Maasha Allah intal maalumaa akkana si bareeche. Rabbiin na bareeche. Maasha Allah ati jechuun fooqii bareedduu jaaramtee osoon dhumin kara cittee jechuu gaafa heerumte fooqiin tee bareeddee dhumte natti heerumi siin jaara gorfami silaati. Anniyya warra bituu. Ajaa'iba! Anis alaa warra diiramuuti. Ati hin dhageenye manguddoon akka jettu waa'ee alaa warra diiramuutii fi anniyyaa warra biduu. Hin dhageenye. Anniyyaa warra biduu alaa warra diiramu. Anniyyaa warra biduu alaa warra diiramu. Dalleenyi rabbi jaare abaduun diigamu jetti manguddoon. Khalaas fooqin tee dhumte. Waaw boo Taarzaaniin taha jeetiin dhufe akkamitti ati na dura taate? Ati maaliif Taarzaan ta'uu dhufte? Maal taate? Mee na dhiisi jaartii wajjin wal dhadhabeetiin ishii wajji jiraachuurra bosona galee Taarzaan ta'uuf naa wayyaa jee dhufe. Atoo maal taateeti Taarzaan taate? Mee na dhiisi na kaaseetiin jaartii afur fi fuudhee yeroo mana afreenuu dhaqu ciqiciqiidhaan haatiyaan na waranii wanti walii hinaafti. Boona dhiisaa boona dhiisaa jee dadhabee mataan shakshah shirshir na ta'ee akkasitti gaaf takka koottaa ni taphannaa jeeni isaan afreenuu yaamee harka keessa wal qabadhaa jeeni idduu seenee kurkurree waambee kurkurree waambee asiin na baasa hin baasnu asiin na baasa hin baasnu hin baastanii ee hin baastanii ee akkasitti adda facaasee biyyaa bahee hunoo asi galee Taarzaan ta'e. Tole egaa akka riizaaltiin mirmaraa keetii jettutti wanti vaayitaamina jedhame habbaan takka qaama kee keessa hin jiru akka rabbiitiin jirta subhaanallah maalii hoo maal nyaatta maaliin jiraatta vaayitaamina nyaattu. Doktar wanni nyaadhu ani maraq bilaashii fi daash qofa waan biraa takka hin beeku. Maraq bilaash maraqa foonii fi kuduraa gahaa hin qabne daash kunoo maali? Daash guyyaan hin nyaanne kaniin koflaan dabarsuu jechuu. Guyyaa takka maraq bilaash nyaatta guyyaan takka immoo daash jechuudha. Ee doktar guyyaa takka maraq bilaash guyyaa itti aanu daash guyyaa takka maraq bilaash guyyaa itti aanu daash. Haala kanaan guyyaa takka akhiramtee karaa akhiraa laash addunyaa bilaash makadda bilaa firaash. Way jimaan garaa na goggoyse faafaa dhuguun qaba irra. Way cimimmuun jabaatte. Way galata isaati. Maali gaa balbala tumaa ooluun? Boo maali sagaraa nama seenuun? Akkasii miti baaba dhadhawee dhadhabeetiin qaaxiraa sadi qabda ni rafte sehee seene.